Yeroo guutamtee jiru roobni gubbaan namaa cabxee jechuudha. Hayya, amma kun itti cabee bara. Hayya, akkana jennaani gaabbileessoon. Haa, faqaala jechuun duuba ni jemmoo. Halaktu jechuudha garte bileessoo. Anniin bade jebbelee an halaktu. An halaakame jebbelee yaa rasuula rabbiin boojee. Qaala ni jemmoo. Wamaa halakaka jechuudha. Aboo maalumaatu garte bile maaltu sababa halaakaa sittee. Maalumaatu sababa halaakaa sittee jeen jee. Kana jennaan egaa beleessoon jeni. Ayye, wafii riwaayatin jechuudha garte qaala ni jedhuuba gurbaan. Waqaatu jechuun anni hin argame jee. Haadha mana kiyyaa irratti hin argame jee. Fi ramadaanaa jechuun fi nahaari ramadaana yaa beleessoon. Guyyaa ramadaanaa keessatti. Ayye, riwaayaa biraa keessatti. Ayya, akkana jennaan egaa beleessoon waqaatu alaa imraati jetteenyi sun. Laakiin riwaayaa hadiisa Aashaa keessatti waxxaatu waxxaatu garte beleessa imraati jetti ilaal. Waxxaatu imraati jaartii tiyyaa wajjin galee. Hayya, akkana jennaan wafii ramadaan fi ramadaana baatii ramadaanaa keessatti duraanu baatii ramadaanaa gaa. Hayya, baatii ramadaanaa sanyii yoo facaafates maatii miti. Hayya, egaa baatii ramadaanaa guyyuma baana jechuudha. Riwaa biraa nu fasare fi nahaari ramadaanaa baatii ramadaanaa guyyaa adii. Hayyee. Faqaala jechuun ni jemmoo. Hal tajidu jechuun yaa gurbaa kana naatti gartee ni gartaa hijeen jee. Hayyee, akkana jennaan ni gaabbalee sunu jenee. Haaya, waqaatu alaa imraatii. Aye, wa ana saa'imun jetti gaabbilee soono. Fi nahaari ramadaana wa ana saa'imun. Aye, akkana jennaan haala soomana qabuun jetti gaabbilee soono. Aye, wa hunaa jechuudha gaabbilee soono. Asitti idda'a annahu waqa'a alaa imra'atihi jetti. Asitti jaartii tiyya irratti hin argamee jetti. Aye, ammoo riwaa biraa ta ganaa deemtu keessatti baaba zihaaraa keessatti idda'a annahu zaahirun anniin kakadhee irraan zihaara godhe jechuun jira. Aye, min imra'atii jechuudha fa afsada ni balleessa gaa zihaara. Aye, egaa balleessa zihaara balleesseeti osoo kafaaraan baasini zihaara sana akkanumatti balleessee jechuudha. فقال قبل فيها دخل رمضان أي أكرناني فخفت يجون أن أصيب akkasitti ifumaan sodaataa soomani seen. Ayee, akkana jennaan imraatii wazaahartu jechuudha minhaa. Ayee, isiirraa ni kakadhe. Fankashafa gaabbelee sono lii fankashafa lii gaabbelee shay'un waa takka qaamarraa naasaa qami jedhaal waan akka goojjoo dasaa waan akka sharaa gammoojjiin gaaluma kana biratti ijaarratanii dhiirti golahaa jaaniiti ala kana rafti. Ammoo dhalaan goojjoo san keessa rafti. Goojjoo san keessa rafti, achumaayi mana kana keessaan jiini bakka iyyuu asiin achiin akkasitti asii kan odoo akkanumatti asuma keessa ciiftuuti achuma keessatti huccuun irraa buuti. Irraa buunaan hunoo unii maal dalag? Akkana minhaa leylata fawaqa'tu alayhaa la. Ayye, saniifuu maal jennaan gaa jemmii hadiisaan wal dhabdi. Ayye, garte beleeysoonu wal dhabdi, amma hadiisaan wal dhaba. Ayye, hadiisni wal dhabe kun zihaara himate, kun immoo soomana keessa jechuudha himate. Akkam goona jennaan akka jennuuni falqissatu mutacaddidaa jennaan oduun gosa gosa gaabbileeysoonoo. فإنه وقع عليها في رمضان أولا وهو صائم karaa dura ramadaanuma keessatti irratti argame, hayya, haala soomana qabu. ثم ظاهر منها ni kakate boo waan tanaan ganaanii waan tana wallaa ittiin dhihaadhu jeeti irraa kakate. ثم ظاهر منها ليلا ونهارا فوقع عليها أيضا في ليلة رمضان. Hayya, halkan ramadaana ammaas irratti argame laal makka jedhe kun galee akkaan jedhe kun galee dura bakka amma gaafii takka hin dhiise magana. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم هيا هل تجد إقامة ها. Deeminu. Hal tajidu maa taatiku raqabatan. Hal tajidu ati ni gartaa maa taatiku jechuu waan bilisoomsitu raqabatan jechuu dhagateeti ati bilisoomsitu immoo jeyyaa. Qaala. Qaala duuba ni jemmoo jee. Laa. Laa lakkii ani waan arkuutii jee. Qaala. Qaala ni jemmoo. Fahal tastatiicu. Fahal tastatiicu jechuun ati ni dandeeysaa jee. An tasuuma shahrayni Yaa gurbaa ati ni dandeeysaa an tasuuma soomanuu ni dandeeysaa jee. Shahrayni Shaarayni jechuun baatii 2 gartee mutataabi'iin jechuun wal faana irra jee. Qaala. Qaala duuba ni jemmoo. Laa. Laa lakkii ani waan danda'u abbileeysoonoo. Qaala. Guyyoowwan manhiyii jaaniini guyyaa ayyaama gartee irraa dhoorkaan godhan. Yoo guyyuma tokko jidduun gad dhiise egaa guyyaa dhoorkaan waan hin ta'in jalumaa itti deebi'a jedhan. Qaala. Qaala jechuun jemmoo. Faal tajidu. Faal tajidu jechuun ati ni gartaa hijeen jee. Maa tuximu. Maa tuximu jechuun waa nyaachiftum goo jeyyaa. Sittiina miskiina. Sittiina miskiinan jechuun miskiina jahaatam jibbileeysoonuu. Qaala. Ayyee miskiina jahaatam waa nyaachiftu ni gartaa jibbileeysoonuu. Qaala. Aaya akkana jennaan egaa obboleeysoonuu. Ayyee wahaadhihi mutlaqa amma teenya tuni hal tajidu gaabbile raqabatan maa taatiku raqabatan. Ayyee ni gartaa jeen ammaa sitti. Ayyee akkana jennaan egaa obboleeysoonuu jenee. Haaya saniifuu mutlaqa amma ta islaama musliman jenne kaafiran jenne raqabatanuma mutlaqa. Wanuqayyiduhaa bimaa warada fi kaffaarati qatli. Ayyee ta agartee ajjeechaadha. Ta ajjeechaa saniin qayyadne jechuudha. Ayyee wahiya gaa qawluhu ta'ala fatahriiru raqabatin mu'minatin yaa. Ayyee ta bilisoomsisuun ta kaafiraatii fi ta muslimaa ta'u. Ayyee gartee bilisoono saniin qayyadna. Ayyee fatahriiru raqabatin mu'minatin je. Ayyee wa min al-ma'luumi annahu Hayyee gartee bileessoonoo idaa warada hoggaaniif dhufe nassun muxlaqun hayyee nassiin muxlaqaatii fi wa nassun muqayyadaa hoggaa dhufe wajaba taqyiidul muxlaq hayyee qayyaduun wajjabee muxlaqa hayyee muxlaqa saniin qayyanna nassiin muxlaqii fi muqayyadaa kana ta muqayyadaa tanaanii muxlaqa kana qayyadde jechuudha. Hayyee annaani gaabbileessono. وجب قابل تقييد المطلق به إن كان قابل واحدا إن كان الحكم واحدا يحكم سالماني تقطه يكون أكا أما كانت أكا أما كانت يحكم سالماني تقطه حكم قابل مقيد سني ذو مطلق سني yoo tokko ta'e hoggaa san kanaan qayyannaa mutlaqa san muqayyada kanaan qayyannaa hoggaanii hukmi isaanii tokko ta'e. فإن كان الحكم واحدا وهو تحرير رقبة أما أي فيجب تقييد المطلق أي كان أنها في كفارة الظهار بالمقيد في كفارة القتل أي كغت قتل سنين قيدنا يجو أي قيدين قبل زمي قيدنا حكم مطلق مقيدة كان يسمى كم ميقات فين حالة ميقا قبل أفوري أي أفرسون ما اتخذ حكما ولا في سببان أي معنى نسيه معنى نجيب اتخذ السبب والحكم معا أربعة مهم بخابو آية ها لما هو لو ما يمتن اتفق حكمهما وسببهما تنوريفمو تنوريفو ديبنا آية ما في داقة دفع آية Amma Oromoo deebite gaari. Haya. Hayyee. Kan mee inni yeroo biraa fidde nama yeroo narra janaazaadha. Hayyee. Qabbana sana keessaa isin kaana qabbana sana dadhabanne. Maal tattatiicu an tasuuma shahrayni mutataabi'ayni. Hayyee akkana jennaani qaala gabbililaa. وفي رواية وهل قبل أصبت، وهل أصبت جبر، وهل أصبت وإن دلق الذي أصبت جبر إلا من الصيام صومنا الراملي وإن دلق أي أكن أناني قبل سنو أكن جهمتك إيسان أكن دندج أما أي 60 مسكينا هنغني سنما سرانون قال لكن قبل سنو مقداره 15 ساعة. هي 15 ساعة هنغنا على هي اي 60 مدي جاتم وهو يقتضي أن يكون لكل مسكين مددك. وقد ورد قبل النبي حديث علي عند الدارقطني يطعم قبل 60 مسكينا لكل مسكين مد. أي قال ها يا كنناني قال يجوني جموجي لا لك يعني وان دندوجي. ثم جلس إيغنا قتي نبيين أي ثم جلس إيغنا قربان سنقطع إيجي. فأوتي النبي اللهم صل على محمد وعلى آله. أما كوني أي أنك كيس جرونوني من بيتها أنك كيس جروها أنك وانا كيس جروسان أي ميقدي منونا بعرق زنبيل أنتمون نقر من بوجيا كيس خجرو تمر جتورة تمري. فقال دوبني يكون تمر ما جريت مالي هنغنا نقل بواقر إيجايستي أي 20 ساعة كيس جريت تنم 15. أي سنيفو مال جنة ينانا كي جنون هنغا كفارة بافم 15 ونيني فورمو سكودة ديدمي آية ديدم جتو وما ينفور نوهمتي تونا مو قبلتا 15 هنك قدري جتة وانتفبافهم أي مال جتة فقال دوبا نجمو تصدق جتون صدقتو جي بيادا إسانا صدقتو بوجي زنبيلا خنا. فقال دوبا نجمو أتصدقني صدقتا على أفقر منا يجون نمن رأي إسارة صدقتا هجي. فما بين لابتيها ودوني بإني رسول ديبسان قرني في أي إنما نزري سايمة سين ماس. فما بين لابتيها جدو خاتق أي أغتي خاتق قرى لما مدينة جدو راخنت وان تاني جي أهل بيت أي ورّي من جاري قبو جي أحوج إليه غرسات حاجما غتي جي إنا نرغت بليسونو فذلك النبي اللهم صل على محمد وعلى آله رسول ربي دوبني قبل قابل تقرير أفقاها حتى بدت أنيابه هم ملة تلك ساته درا هم ملة تجي ثم قال إيغنا نجمو اذهب ديميتي أطعمه أي ناچسي جي أهلك ورمك ديمي ناچسي جي رواه السبعة يرى تربني تدي دغينا أنا باسي جبريل مسلمي جي أي الذين ستهم نتنت مسلم موجب ليسونا ها يكننا نقابل ليسونا فقد جاء في مسلم حديث عائشة فجاءه حرقان يتلان دنبيل لما فيهما طعام قال في البدي يجون ووجهه ووجه أن التمر كان في عرق خرقي جدا لكنه كان في عرقين إذا وعلم كيس جدا أستي أي في حال تحميلي على أكت مجيفهم سلاني تقوم غيزي راسي لنا أما حالا أكت وان ابن رفين كان رخايا موف أكر رخايا موف. Addaan qicame silaa inni wahuma waan takka keessa jiraate dambiiluma tokko keessa jira. Laakiin akka addaan qicamuufi akka qarqaba walii ta'u kanaaf addaan qicanii jechuudha. Yakkuunu gaa ashala ويحتمل قابل أن الآية أن الآتي به أي لما وصل أفرق أحدهما في الآخر. فمن قال قبل حركان كجو أراد ابتداء الحال، ومن قال قبل عرق أراد قبل ما آل عليه إليه أي وأن أسلت تفيد مبانيت أسلت الآلي غرسا أوفمه كون أموغا أي حاجة يا خيسا بابا مربانا ها يا أكس. اختلفت الرواية على قدر العرق على قدر ما في العرق، وفي رواية فيه 15 ساعة، وفي أخرى قبل 20 ساعة. قال الحافظ من قال 20 أراد قبل سنة أصلا ما كان عليه، ومن قال 15 روى قبل سنة قدر ما يقع به الكفارة. رواه 7 واللفظ له واللفظ للمسلمين. وقد جاء في تقدير الإطعام حديث علي بن علي عند الدارقطني بلفظ يطعم 60 مسكينا لكل مسكين مدا. حديث الرانة والمعقلة وأن أركني أي حديث الرانة وأن دلون أرقى قبان أن من جامع في نهار رمضان عامدا يبطل صومه أي يبطل صومه ثم نصاب الليسين وتجب عليه الكفارة على هذا الترتيب أكاتا مدبنا كان الرد فلا يجزى قبل سنة أي فلا يجزى قبل العدول أي إلى الثاني يدرى إذا قال لما تنجلت كان مقدور أدوها نبيين درتين ما إمكان الأول الموقوعات لوقوعه أي مرتبا في رواية الصحيحين. كم جاء؟ وظاهر الحديث يدل على أن الكفارة لا تجب قبل إلا على الزوج رتمله يا أرسم قف فجنكين أكوان بأنا مقاصد رغاية كان اللي بديك كفلسو يو في الدي سكت مها يو سي في الدي يعني بيجين جنها ولم يذكر الزوجة أي كان فإن ترك الاستفسار في مقام الاحتمال ينزل بمنزلة العموم في المقال. أي كان أنني قبل ولم يذكر قبل القضاء هنا أي ولكن قبل جاء في رواية أبي داود وقضي يوم مكانه أماس خنا مالي وان دله خنا تاتا دله خنا باتيتو أماس أي وقضي قبل يوم مكانه. وبالجملة والمعقلة أن رواية الأمر بالقضاء صحيحتني أي تعليق ديرا أنا وان دله خنا قبلتيتو وان قياتو كجسني أماس ما قبلت لكن الكفارة مقدمة ما كفارة دورا وان كان هند وان مسير شريان الجديدة كان رخيص كان دلقيتي هندم ته أتشين بودا باسيت. وقد ورد في رواية أخرجها أبو داود من حديث أبي هريرة بلفظ أي كان أنني كله يجورا أي كله أنت وأهل بيتك وصم يوما واستغفر الله ماس. وأما من أفطر عمدا نمني به غافا فريو أكره يتزن يدرتي مال دايما قفت فرون جرتنون جاندور أبوريتي هاي خبيرة والإنسان تلالك عمدا في غير جماع ملتي فإنه آثم فعليه التوب مقب مالي بلا عذر نامي خنا عذري وان سلا شريان بقاسين بدلقي أكلمة عذري عذر وعمل أما سكونيس سومرا كرمانيات سوني توب مقبا دلي غرغد سينمال. لم يتعرض قابل المؤلف لقضاء رمضان، أي من أفطر عامدا متعمدا هل يشرع له قبل قضاءه أم لا؟ والظاهر عدم القضاء، وهو اختيار الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، وقد قال في الاختيارات لا يقضي متعمد بلا عذر صوما ولا صلاة ولا تسيء منه، أي أكدت الرامباب. عذرين زواج مال. مال؟ عذرين نمت ما يقول لهم مال. مال دي بيسا قابل. آه هذا سيقول سجيم ويس مقابل. أواز قط. إيه؟ إيه؟